ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Arrammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa Botoroo Goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa jirtu gargar. Insan mamnu himfudhannu hindumanna malee gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti. Ni injifanni. Kaba siyaasaa ilmaan Oromoo beekan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisan si baasa kanuma. Injiru harka kennuu xiqqaa guddisa Oromoon aadaan ishee kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurra hin bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ee ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluu yoo nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo lataa waan inni jedhe beektu. Woboon har'aan kunii boojii amaanatti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa. Reenjerii jechuun ishee kana uffata kana. Boojii amaa miti woboon har'aa. Ummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira. Sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Ummata kanatu natti uffise. Boojii amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan liqeessine waan laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini ummata Oromoo kan sanammoo wareegama gamasin kaffaltantu qurxummii galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Arrammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa Botoroo Goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa jirtu gargar. Insan mamnu himfudhannu hindumanna malee gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti. Ni injifanni. Kaba siyaasaa ilmaan Oromoo beekan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisan si baasa kanuma. Injiru harka kennuu xiqqaa guddisa Oromoon aadaan ishee kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurra hin bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ee ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluu yoo nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo lataa waan inni jedhe beektu. Woboon har'aan kunii boojii amaanatti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa. Reenjerii jechuun ishee kana uffata kana. Boojii amaa miti woboon har'aa. Ummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira. Sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Ummata kanatu natti uffise. Boojii amaa miti.
Oromooti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan liqeessine waan laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabnu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini uummata Oromoo kan sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa siniif kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba ni hidhata uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffa uffati sunis immoo warshaa mootummaatti oomishiisu. Sinigale achuma dhufaa jedhu akkasumatti warshuma isaatti oomishni achumaatti uffanna booji'amaa miti nuti sammuu booji'amee bareedu booji'amaa namaan jedhaa jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana qabu waraana bilisummaa Oromoo 30 hanga 40 qabu qawwee gahaa qabu waraana bilisummaa Oromoo mana ga'u kana qawwee irraa hiiksisee ummanni miileena sadiinu booji sammuu sanatu jiraarrayu dhaloonni irraa garuu sanaaf hin jiru. Goleen Oromiyaa hundi waraana bilisummaa Oromooti qaba. Gatiin nurra jiru nuti. Waraanni bilisummaa Oromoo gamasin kaffaltantu qurxummii galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Arrammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa irra jirtu gargar. Hin sarmamnu hin fudhannu hin dhumanna malee gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu harka hin laattu hin jilbeenfattu ni injifatti. Ni injifanni. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisa si baasa kanuma. Jiru harka kennuu. Xiqqaa guddisaa Oromoon aadaan ishee kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurran bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo lataa waan inni jedhe beektu. Woboon har'aan kunii booji'amaa natti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa. Reenjerii wajjin ishee kana uffata kana. Booji'amaa miti woboon har'aa. Uummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Uummata kanatu natti uffise. Booji'amaa miti. Oromooti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan liqeessine waan laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabnu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini uummata Oromoo kan. Gamasin kaffaltantu qurxummii galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Arrammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa irra jirtu gargar. Hin sarmamnu hin fudhannu hin dhumanna malee gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu harka hin laattu hin jilbeenfattu ni injifatti. Ni injifanni. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a
yookaan ammoo bilisa si baasa kanuma. Jiru harka kennu. Xiqqaa guddisa. Oromoon aadaan ishee kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurraan bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ee ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo lataa waan inni jedhe beektu. Woboon har'aan kunii boojii amaanatti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani? Eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa. Reenjerii wajjin ishee kana uffata kana. Boojii amaa miti woboon har'aa. Ummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Ummata kanatu natti uffise. Boojii amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan liqeessine waan laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini ummata Oromoo kan sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa siniif hin. Kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba ni hidhata uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffa. Uffati sunis immoo warshaa mootummaatti oomishiisu. Sinigale achuma dhufaa jedhu. Akkasumatti warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna. Booji'amaa miti nuti. Sammuu booji'amee bareedu booji'amaa namaan jedhaa jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana qabu. Waraana bilisummaa Oromoo 30 hanga 40 qabu. Qawwee gahaa qabu. Waraana bilisummaa Oromoo mana ga'u kana qawwee irraa hiiksisee ummanni miileena sadiinu booji sammuu sanatu jiraarrayu dhaloonni irraa garuu sanaaf hin jiru. Goleen Oromiyaa hundi waraana bilisummaa Oromooti qaba. Gatiin nurra jiru nuti. Waraanni bilisummaa Oromoo gamasin kaffaltantu qurxummii galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Arrammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraabota Oromoonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa irra jirtu gargar. Hin sammamnu hin fudhannu hin dhumanna malee gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu harka hin laattu hin jilbeenfattu ni injifatti. Ni injifanni. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisa si baasa kanuma. Jiru harka kennu. Xiqqaa guddisa. Oromoon aadaan ishee kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurraan bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ee ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo lataa waan inni jedhe beektu. Woboon har'aan kunii boojii amaanatti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani? Eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa. Reenjerii wajjin ishee kana uffata kana. Boojii amaa miti woboon har'aa. Ummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Ummata kanatu natti uffise. Boojii amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan liqeessine waan laanne gaafa bilisa baane
idaa tokkoyyuu hin qabu. Idaa namni nurraa qabu, gatii namni nurraa qabu sini uummata Oromoo kan. Sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa siniif hin. Kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba, ni hidhata, uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffa. Uffati sunis immoo warshaa mootummaatti oomishiisu. Sinii galee achumaa dhufaa jedhu. Akkasumatti warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna booji'amaa miti nuti sammuu booji'amee bareedu booji'amaa namaan jedha jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana qabu waraana bilisummaa Oromoo 30 hanga 40 qabu qawwee gahaa qabu waraana bilisummaa Oromoo mana ga'u kana qawwee irraa hiiksisee ummanni miileena sadiinu booji sammuu sanatu jiraarrayu dhaloonni irraa garuu sanaaf hin jiru. Goleen Oromiyaa hundiyyuu waraana bilisummaa Oromooti qaba. Gatiin nurra hin jiru nuti. Waraanni bilisummaa Oromoo gamasin kaffaltantu qurxummii galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Har'ammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa jirtu gargar. Hin sarmamnu, hin fudhannu, hin dhumanna malee. Gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti. Ni injifanni. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisa si baasa kanuma. Injiru harka kennu. Xiqqaa guddisa. Oromoon aadaan ishee kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurra hin bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ee ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo lataa waan inni jedhe beektu woboon har'aan kunii booji'amaa natti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa. Reenjerii jechuun ishee kana uffata kana. Booji'amaa miti woboon har'aa. Uummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Uummata kanatu natti uffise. Booji'amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan nuun liqeessine waan nuun laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabu. Idaa namni nurraa qabu, gatii namni nurraa qabu sini uummata Oromoo kan. Sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa siniif hin. Kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba, ni hidhata, uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffa. Uffati sunis immoo warshaa mootummaatti oomishiisu. Sinii galee achumaa dhufaa jedhu. Akkasumatti warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna booji'amaa miti nuti. Sammuu booji'amee bareedu booji'amaa namaan jedha jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana qabu waraana bilisummaa Oromoo 30 hanga 40 qabu qawwee gahaa qabu waraana bilisummaa Oromoo mana ga'u kana qawwee irraa hiiksisee ummanni miileena sadiinu booji sammuu sanatu jiraarrayu dhaloonni irraa garuu sanaaf hin jiru.